Ajaa'ibaa kan. Warra arafuu Ara arginu dhaabatanii mara suuraa dhaaban malee wajjin ta'u salphii malee galanii. dhagaye rabbi na dhajjeesin jecha handukaasitti himaa biyya galee gaafa jedhu arafuu argee suuraa osoo wajjin ka'in. Inshallah. Yoo carraan godhee akkasitti isiin biyya kana keessa jiraatti immaa dhaquu qabda bira. Inni dhagaa biyya siin jirtutti illee rakkoo qabu. Normaal biyya siin jirtutti illee inni dhagaan tana na qaba. Imoon eegalte gabdiyee. Imoo silee isaas eegalte koo imoo san lafa jala dabarsu furraa rabbi jedhi. Akka matishoon jee akka lubbiyyeen jee. Lubbiyyati imoo kana Somaalitti hin ganneeraan jee. Kooti awwaale Somaalitti gatuu dhabdu dhugu. Gudee qabdi yaa wallah. Lubbiyyati Somaalitti hin ganneedhaar. Finfinnee illee dhuftee imoon si duuka dhufee siin jedhame. Akkoo imoo fayyadamuun hin ta'u bar. Seerii hin qabu. Yoon feerii maal qaba? Imoon ikkoo kan ijoollee xixiqqoo na fakkaataan. Amma immoo sababa waan itti fayyadaman sababa neetworkii yeroo gariidha kan dalagu maal hin jedhu yaacha. Tasaawwa sanitti fayyadamu. Egaa abdiyee. Egaa wayyee. Finfinnee yoon deemu yaada dhufu. Dhufuu akkamii yoom yaada qabda? Si eegaa jira ree. Guyyaa feete kootu guyyaa si tole kootu no matter. Yaa keessaan asan ishee waan asirraa fi. Yaa waan asirraa fe mistera waan nagarii waan haasaamuu qabu keessaa naasofina. Taan bira yeroo jiru kun warra keessan eddaadhaan asiin kun dhufu hay maal jechaadha. Ifamuu qabdu waan isii godhuu fi qabnu maraa goonee fi jabeessinee bakka yaadde san ga'uu qabdi. Yaa dirqama arafaati akkas ta'uu qabdi amma. Naaf nama Itoophiyaa jiru san baradhee iyyuu maal qaba qoyan. Yaa halla. Amma ati baala biyyaa anaaf fete obboleeyyanii mi? Ani garuu kamiinuu sima dhabuun feene. Kan oofta. Maarree kan. Likkii oofaan jiru. Sirrii ofaan jiru. Sirrii oofaan jiru. Okey rakkoon qabu as qabu warra obboleettii sanaa ta'uu wayya rakkoon qabu gara sanitti illee obboleettii illee taanaan ati anaaf jecha obboleettii akka ta'e kan argachuudhaan baay'ee namatti gammaduudha. Waan abdiyya waan narraa dhooki abdiyya amma lata biraa loon jaalala abdiyya narraa. Akkam sirraa? Abdiyyee. Ati koo baay'isoo akka saayiba kiyyaati. Nama jaartii kiyya dabarsee si laachuu danda'u. Ii deebi'ee shifati ilaalee. Daa'imee qalbiin achi jirti rabbi sitti haa laafisu. Dhiisi dhaqii ilaali fakka arafaatti. Si ayyamaa deemsitti naaru waan jechuun. Qo'atiin kun dubbii kan keenya dhibeen sitti dhaaru ittaan yookiin obboleettii yookiin keessaan. Isittuu bara akka waan dhaaru yoo isin deemtu jecha akka iseetee wanna gaafataa ooltu sanii fedhaani. Yaa nuti keessaan haasa'u wa'amee abdiyyee dubbina ture fete sanne acheessite hoggaa finfinnee dhufteen dawaa see qoraa maali? Gaame. Akkam. Kan oofta. Akkas jettee na fakkaate reefu. Illee waan isiin ooftu likkoo oofaan jirtu arafaatti. Ay godii qabdi. Qoy. Arafa. Inni deebi'ee lubbuu ilaalee deebi'ee. Abdiyyee magaalaa tam jira qoy abdiyyee ni Zurriyu seese. Finfinnee jira. Innoo Finfinnee jiru maa Finfinnee jira ree? Yaa. Naannoo kam jira? Yaa Finfinnee malee keessan beeku. Zurriyu. Ati maa gaafattu? No, si jechuun dirqama kanaaf ati amma godhanyaallee taanee jirra. Dirqama gaafachuu wal barachuun maal jechuun sababa sanii gaafadhee. Isin Finfinnee malee safara keessa deemti. Deebi'aan naafatti ilaaleetiin deebi'e qalbii Gootee bashannanaa bakkuma eegsi fide arafaatti. Bakkee hedduu si fideemi gootee bashannanaa. Yaa. Inni hin beeku bar. Laayifii ati Finfinnee nama qabaattee mana.
Gana. Gana argita. Gana gubatta senjara meksi. Kana jala maal gubadda koo yoo Gana sadaffaa abdii fadii ilaalee deebi'a. Abdii. Deebi ishii deebi. Amma ati qooyi sheeritti gootee ofii keetiin araarsitamoo rakkoo biraatti dhalata jidduu kiyyaa keetitti. Bonii moo? Yaa. Wannes sheeritti godhi meen dhufti yookaan dhufuu dandeetti. No. Ittiin godhan sheer maaliif jennaan yeroo mara quuxa'ee tiyyaa kadhachuun faayidaa naan qabu kala sanillee garaa kutadhee kaleessa keekii mara fidee geesse bakka baay'ee walii aarree naan addaan tarre. Wallaa godhanyaan kiyyaan itti bilbilee yeroo masan keekii wanni godhe. Sila keekii gara maa murteetti keekii wajjin bayisaaf keekii sila wayita walitti deebitan kana muruu qabdaar. Keekii akkamiin muru? Murree godhanyaa kiyya fide. Murree godha aaree fideedheen kazaanii fide godhanyaa yeroo inni fidee siillee buuteerti walii aarree jirraayyuu. Inni akkasumatti abbooyee barbaade tajaalattee kenni keekii murte keekii fidde jedheen itti dhiise. Tajaalattee murte. Naari. Boniyeen koo taphaan ala si godhaarti si taphataarti. Amma taphaan alaa mi qaata taphataa keessaatu ta'e bara maqaa wanni takka hin jiran jidduu kiyyaaf keessii barsaa basanii yoo si tolee an araaramullee baay'een fedhu bakka dhiisitti ati naa kadhachuu garuu hin namaa beektana fakkaattee mana araarsuu jedhe xiqqoo. An deemsi araarsee ka araarsuu sana qabannaa jechuun hin jiraame akkitti qabatu si beeka. Angurra qabeessi fida koo faamilii bira naa dhaqettee bohaartii jedhi. Rakkoon qabutti si araarsa. No, lukkuun tuni eessi alaa baati mannaati leenca baddaa baale. Amma aaree jira dhugaa rabbi. Aaree jira wallaa. Kama dhugaa aaree jira. Akka jeetichaa sana akka siraggataa jirti timaa jirti. Tom, takka wayitti jala raggataa dhaani. Sheebboonii yaa'e. Baale thank you so much. Sheebboonii yeeti takka jala kana. Adillee sheebboonii akka nutti hin taane. Rakkoon qabu sheebboonii yoo dhiise yaa rabbi gara gubbaatti onna fudhate. Arafaatillee kina giiftii nukkaniti. Arafaatillee duraan boottee galtii bar aganuma. Ashaanguliitii ergi ashaanguliitii bar koodiisiiti boyichi. Koodii kana jalattillee keessan waan beeka malee. Koodiidhaan. Yaa san waan beeka. Bileekin oraal koodii. Koodiisi ergite. Wal harkisi. Ekkasi taboonii jettu nama dhumatteerti beektaa taboonii jettuun inshaallah tamati jaalatte rabbiin na agarsiisu homa godhallee godhu akka godhonatu beeka jedhi amma si meeqatta biraa godhu. Yaa. Alaan si jammaa. Baalee biyyaa. Wayyee arafu. Akkamitti? Nagaa qaba. Har'a koo geemii taphataa na seetaa koo maaliif akkana giiftara taa'aarti biisna godhaarta. Ababaa kana naa jiran nagaa. Qooyati harkaan balleessini. Anarratti harkaan balleessini qooyi yeroo isiin akkana na haasaitu kana arafu. Akkamiin jirta lubbeeyyaati. Tanoon. Ati akkanatti nagaa nama gaafattee geessite yeroo inni miira keessa nama jalaa galuun kun maal jecha. Yaa nagaa qabdaati. Nagaa qaban alhamdulillah waan itti baddee malee. Waan naqabee lafa darii gujjuran jettu sagalee kiyya likki jira irratti. Ana homa biraatti naqabee lafa darii gujjira. Maaltu sigaa? Adama koi Ramex Arafaatiin osoo argite mee akkam goota mee jechuun akkamitti haala akkamiitiin isii ibsita. Dhugaa tama rabbii san dubbachuudhaaf jecha dhugaa rabbiitti amma. An Arafaatiin osoo arge bakka haala kamiin akka isii ibsu tilmaamuu hin danda'u maaliif jennaan baay'ee waan faayinaasee wayii hojiin argamsiise waan ta'eef waan biraatu osoo hin taane gara jaalalaatu osoo hin taane dhugama isin jedha. Yooma akkuma obboleettii isin jettu kanattuu ka'oo lagarru taate. Jecha torbee tokko bakka akkanumatti bifuma obboleeyyaniitiin jecha. Wallaahi fataa wajjin jedhee bakka yeroo gaarii waliin akka dabarsuun beekan. Akkanumatti jecha maaliin fataa goota reeshi waan isii aznaanna'u sirriitti maayin. Waan isii aznaanna'u dhagaye waan isii aznaanna'u yoo barbaadde yoo isiin ka wanni maqooyaa daa'immanii wanni sanillee akkasiin barbaaddu taate
Eh, Mana ijoollee daa'immanii ka iddoo bashannanaa kana hin jiraame?